Kaalee ittiin dhibaa'ummaa ofirraa itti ffnu ja'a. Maloota jahan karaa ittiin dhibaa'ummaa yookiin ilbaa'ummaa ofirraa ittiin dhorkinu jahan tokko itti gaafatamummaa fudhachuu, itti gaafatamummaa dhuunfaa fi itti gaafatamummaa garee waliin fudhanne tokko Karaa sirrii fi haala barbaachisaa ta'een anatu itti gaafatama anatu raawwachuu qaba jennee itti gaafatamummaa dursa ofirra yookiin dhibaa'ummaa ofirraa ittisuun ni salphata jechuudha. Inni lammaffaan waan fe'annu yookiin barbaannu addaan baafnee dursa beekuudha. Waan jaallannu irratti xiyyeeffannee wantoota hin hindandeenyu dandeenyu jenne tokko haala nu dandeessuu danda'uun irraa jalaan hojjetaa deemuutiin waan feenu tokko argachuudhaan dhibaa'ummaa ofirraa ittisna sadaffaan of beekuu yookiin ofiif bakka kennuu ani eenyuudhaa ani nama akkamiitii ani maaliin fakkaadhaa. jedhanii ofiif bakka sirrii kennuutiin waan nutti dandeenyu yookiin waan ofii hojjechuu dandeessu qofa irratti dursitee xiyyeeffachuun of ta'uu fi nama baraara. Arfaffaan naamusa gaarii qabaachuu yookiin disiipiliin isa jennu jechuudha. Itti gaafatamummaa waan feetu addaan baafachuu of beekuu fi inni arfaffaan Disipliinii barbaachisaatii tokko ofiif qabaachuu yookiin naamusa nageenya jaalalaa fi itti gaafatamummaa fudhanni irratti dhibaa'ummaan akka nu qabanneef naamusa gaarii hojii keenya irrattis bakka jirrutti haala kam keessatti iyyuu naamusa gaariitiin dhibaa'ummaa ofirraa fageessuu ni dandeenya. Shaanafaan dadhabina keenya qofaa ilaaluu daddabina keenya qofa ilaaluudhaan ani hin danda'u ani hin hojjedhu jennee dursine sammuu keenya amansiisuu caalaa daddabinni guddaan waan hin jirreef dadhabina keenya ishee xixiqqoo tuffannee wantoota xixiqqoo itti milkoofne irratti xiyyeeffachuun waan nu barbaachisuuf dhibaa'ummaarraa nu baraaruu ni danda'a. Akka fakkeenyaatti hayilee yuuzeen booltti yoo fudhanne dadhabina keenya qofara ilaalu dhiisnee kallattii cimina keenyaa irratti fuulleffachuutiin kan waan tokko ma'uu dandeenyudha jechuudha. Yuuzeen booltti dhibba tokko meetirii fiiguu waan danda'u haayilee gabra sillaaseen immoo meetira fiiguu danda'a taanaan haayilee fi yuuzeen booltti wal dorgomuu tasumaa hin danda'anii sababni isaa yuuzeen boolt meetira dhibba irratti baay'ee cimaa waan ta'eef haayileen immoo isa dheeraa waan danda'uuf dirqama isaa hin dhanee itti rakachuurra irra isa humni keenya danda'u irratti xiyyeeffachuun dadhabina keenya isa nuti laalleettiin of laaffinnu nu keessaa balleessa kanaaf dhibaa'ummaa Irraa baraaramuudhaaf dadhabina keenya irratti xiyyeeffachuu dhiisnee wantoota nuti dandeenyu qofa irratti xiyyeeffachuutiin milkaa'ina dhibaa'ummaarraa nu baraaruu danda'udha jechuudha. Inni ja'affaa fi inni dhumaa milkaa'ina ishee xixiqqootti gammadi yookiin ishee xixiqqoo dinqisiifadhu dadhabinoota xixiqqoo duraan ilaaltee hamilee ittiin dhabdu fi dhibaa'ummaan si qabatu. akka isaan si mudanneef wantoota dadhabina kee guddaa yoo ta'u isa tuffattee milkaa'ina kee ishee xixiqqoo dursa osoo namni siif dinqisiifannaa illaatiin ofiif nan danda'a hojjedheera sanayyuu raawwadheera jenne gammannee ishee fudhannee jennaan wantoota gurguddaa fuuldura keenya jiran hundayyuu adeemsa

ja'an itti gaafatamummaa fudhachuu waan feetu addaan baaftee beekuu of beekuu fi ofiif bakka kennuu naamusa gaarii qabaachuu dadhabina keenya qofa ilaaluu dhiisuu milkaa'ina keenya isheetti xiqqootti gammaduu fi ofitti dinqisiifachuudhaan jalqabuun wantoota dhibaa'ummaa nurraa fageessanidha.